Ta'uu qaballee. Duuba duubaan si kaayattee waan boorasan gorannee motoraan bashannan. Salaaleen baafanii baaraadha salaaleen baafanii yaa waaqna na jeesinii baakoo magaraa kaan gootan gaafanii miloota fantaa qallish. Laa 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 giximichi xiqqoo ishii irraa zor jedhe. Akkuma baasoo warra waddeessa Asli maal yaa nama argichaa macheessa jira, Rabbi akkuma jedhee. gurbaa warra salaalee Asli biftu koomentii si kojaallee dubbisa. nuti dhaggeeffadhu sirba sii baasaara. Akkuma farsoo warra Achi waddeessa baas. fooliin bifti shaa nama macheessa akkuma mucaa warra salaalee biftuu jaaladhee ta dhuf wallaalee as garagal as garagal yaa biftu koo as garagal as garagal as garagal yaa biftu shaa as garagal yaa biftu shaa yaa biftu Haadhi yoo seenaa irra ftee asli. haadha fira si faanan jira argitee sirbaan si baase ani koo chiraallo ayyesha haarawa biiftumaan dabalee jammaree biiftumaan xumure argitee Hin dandeessu. Dandeettii qaba moo Giximiin keetu qaba? adda addunyaarra hin jiru. Hin jiru addunyaarra. Hundee dooktarii waggaa 21 7 barateedha barate. Kana danda'uu qabda malee. Amma fiizaa. Amma Torbateera, samoona kana torbateera. rifeensa jala jala muruu jammartee maal eegalte asli? Eh? Rifeensa jala Kana. jala muruu kan jammarte maal eegalte? Istaayilii baasaa Eh. itti Araadaa ta'e jedhee aanjii dulluma qabriitiin galgala qabriitiin jala jala kana muree dhufe. Guys, asli maal yaadaa jira isinitti fakkaata? Mataa jala muraa jira. Araadaa ta'a jedhee itti bar. Yaa asli ila taa'i daa'ima guddistaa dhiisi. Amma waa hunda fixadheera samoonii Dubaay dhufuuf ka dhuga. Namichi nama gadi jedhuu miti dhiisi. Eenyu akkamidha? Koon rakkoo hin qabu. Koomentiidhaan jedhu hin beeku. Nama gadi jedhuu miti asliin jechaa jiru. Aslii warqii kiyya Dubaay yoo dhufte naa dawwalii noo siin dawwalu biftuu dawwala. Habibti galatoon sii dawwalaan jiru. Warqii kiyyaa. Ee warqii naan jette. Dhiisi Mubaarik Musammaa gisee dura Dubaayiif damma koo jedhaniini Uu, Sanuu ati wanni Kuweetiin reestoraantii jirtu Dubaay Qatarii keessa jirta jiru maal oduu. maal eessan sii dawwala. Qatar teettee alaabaan takka ta'e ofirraa qabdi. Asli Bahareen hin dhufu Bahareen hidhata Bahareen hin dhufu Bahareen. Bahareen hin boontu wallolle hin dhufu. Damma koo naan jette takkallee obsee warra shawaa. Ani ta'e daasanii barbaade. Takka madaamii jalaa badde qimamii wayii ijoolleen Faransaay jeessan kottu seen. Seeni kottu. Qimamii jalaa baddee takka bakka nama fuudhu barbaadde. Kottu nama sii godha amma. Qimamiin takka madaamii jalaa badde biyya faranjii jirti amma leenca naa kennuuf. Madaamii jalaa baddee moo? Jamu akkam nagaa? Assalamu alaikum. Waalaikum salaam fayyaa. Fayyaa alhamdulillah akkam. Nagaa nagaa madaamii jalaa badde tanaan jette sani ati. Ee, Yes? eeyyen. Miseenjaraan tanaan jette sani moo hin sobdu? Isiidha? Yaa, Guyyaa lamatti Ingiliffa barattee yaa jettaare? Ingiliffa duruma beekaa godha doktor. Hagam turte amma eega badde biyya faranjii eegala hitte. Guyyuma 4 bulee. Oh. Amma nama akkamii barbaaddare? Amma nama argadhee jira alhamdulillah. Oh, dhiira Ijoolluma argatte keessanii moo maatii? Lakki maatiidha. Maammadoo jaartiin qabne bira si geessuu achumaan ni kaasiidha. Lakki nikaa qaballee jedhi kan fedhu. Biyya faranjii kanatti jireenyi nama lamaan malee namaan deemu. Kama qabnu fidanna kaa. Ganaa dalaydee isa fidurra achitti ka. Lamborghini qabu sii kennaan. Diyaaspooraa hiriyoota kiyya warra Lamborghini qaban, warra tiraaka 50 60 sarraatanyaa nama asii Afrika irraa dhaqu kan hunda isaan jala dalagu haftaamii si haxxaabbata. Lakki, lakki, hin fedhu sani. Hayyee, bakka du'aa isii godha. Hoo dalagaa bareedduu seente leenca ol darbee ishii jabaadhu saree tiyya monitorallee sii kennee gizee ati dalagaa irraa galtee itti dadhabde namni sirba itti sii bana lubbu ati faati firoo nuti jabaata. Inni asii qoy taragaaggaa. Hayyee, galatooma. Yoo rakkoon jiraate naa barreesse ishii an dura nama sii qopheessee tureyyuu ka dhugaa. Tolee? Hayyee. Galatooma waan hundaa. Bakka homaa rakkoon takka hin jiru, wakkuma qabaanna karaa Messengeraati. Toora kanaan. Hayyee. Hayyee. Rabbi abbaa qimamii na godhe bara wallahi madaamii jalaa baduuf naa barreessite bara. Baduu naan jette, fiigi jedheen, tari jedheen hoteelaa bahi. Madaamin tasnaanna'u biyya faranjiitiin deemtee jalaa badde gootittiin wallahi. የኔ እናት baga badde jala. Amma Faransaay jirti ree? Ee, amma Faransaay jirti. Ganda warra ibsishaa. Osoo ani sii ta'e ibsishaa fudheen makkii boochisa. Osoo ani sii ta'e ibsishaa fudheen makkii boochisa. Haadhi firaan jedhamtu takka nagalchii asliin dubbisaa itti. Waaquma jaalala namaa sii kenne siyaasi. Dubartoonni maa akkana si jaalatu asli? Anumatu isaan jaalata wallah. Onnee kiyya irraa jaalladha. Waan akka shamarranii jaaladhu hin qabu. Dassu nama biluun bakka hundi isaanii obbolootuma kiyya, ilmaanuma kiyya natti fakkaatan shamara kana takkitti isiin shakku. Garuu shamarran kana keessa badaan hin jira. Dhiira bada malee shamarri badduu hin qabdu bara wallah. የኔ ውዶች. Akkana ittiin laphee isaanii rasraasee ijoolleen heerumuu didanii dhaabbataniituma si jala taa'aa si eegaa ba'u lakka. Hee! Yaasli ijoolleen No, kamal waa maaliif waa isii fuudha yaani jira. Laal, amma tokko tsaggaa nama Isaan arrabsa immoo akka nu ittiin dhiirra nama akka arrabsa. asli kana hin argannu jedhaniituma taa'anii si jala taa'aa gochaa oolu. Haay Biiftuyyee, nagaan siif haa ta'u. Nagaadha. Jirtuu? Jirtaa lubbuu? Sirra nagaa. Jirra. Wayi abbaa seenaa, nagaa jirtuu? Nagaa, nagaa, haadha firaa akkam. Jira, nagaa koodha dhugaa, wagga jiraattanii waggaa meeqatti Biiftuu umurii si haa dheeressu. Amiin. Afaanuma isaaniitiin nagaa Amiin. na gaafachuu isaaniitiin. Dhugaa waggaa Wallaahi. 4tti har'a. Dhugaa rabbii waggaa 4 Asuma guutuu. maal asli nama akkasitti miti modoo si galcha baay'isawee. Miskiina bar. Laa yaanii kaa anillee hoon dhaqeen ergadhu. Nagaa fayyaadha. Naguma dhugaa, rakkoon hin jiru. Baga jiraatte mangistiiti. Dubaay jirtaa? Inni amma asli Ayyee ayyee. Ee, Dubaay jira. Haani, akkam, nagaa fayyaa jirta? Ah, bakka Dubaay dhufnaan wal argina, Biiftuu fa'aa bira dhufu jedha. Inshaallah, kottu si eegna, dhugaa rakkoon hin jiru. Madaamin si eeyyamti ree gabba'u? Wayii aslii kiyya, rakkina keessan jira, rakkina koo osoo sitti madhee amma hin boossayyuu, garuu yaa fudhisi. Yaani yoon jedhu rakkina waan biraatii miti riffatiin yoon jedhu niitiin niitii nama gadi baastu miti, kunoo jaarsana sii qaba ji'a 7f deema, kunoo bilbilaan malee ijaan argeen beeku, maal jetta kaname. Ah. Osoma Dubaay jaarsi kee jiru baatii 7 waliin agarree? Dhugaa rabbii, dhugaadhuma isa dhugaati. Biyyaan neeree amma. Kuni kaa gaafii maali qaba jettaniiti doktar. Nama dhukkubsata makiina nama Niitii dhageettee akkanaa boottu faatu ree. jira. Laa dhugaa rabbii, gaafa dhufu ba'ee eeguun barbaanne anilleedha. Ergasiin gaa guyyaa lafaa suuta jedhee dhaqee tan takka tureetoo deebi'a jedhee karoorseen. Intalli adda addaa kiyyaa dhuftee deemenii haati koo waan ta'e naa ergitee fidadhaa jennaan madaduma gaafa kontiraata kee fixxee baataa naan jette gaafa san akkan ba'u beekaa hangasitti wanni naa ergame hin badamuu jennaan Goaddanyaa qabdi immoo chaarjadha niitiin. Ishiin achiin siif fiddee haa dhuftuu ishiirraan dhaqee sii fida lookeeshina natti kenni naan jette. Nan dide namicha fiddi immoo. Ati dura sobdee dhaqxee sinin dubbisuufi? Ee silaa ani sobee deemen kaashiroo fi barbaree biiftumarraa bitee tanan kanuma jedhaani maal na gaafatti ani isa bira Ee ga'ee silaa deebi'uu hajaa ta'e lokkofattee jaarsa keellee argitee shiroo barbaree fiddee dhufte. Sitti naqqaate badhu madaamin. Ee dhugaan sarmi duniitiin baay'ee balaadha. Amma fixachuuf kontiraata kamtu si hafere? Inshaallah amma ji'a 10ffaa keessa nan ba'an jedha kaa hin beekamu garuu mee. Garuu anan fixu waggaa koo arfanii ji'a 10ffaadha. Amma saddeet jirra moo torba jirra sila? Torba. Oo jalaan geenne obsi obsi bakka ji'uma lama si hafe obsi. Karaa obsuun bareeda. Obsi yeroo tokko tokko yoo akka malee yaadni isaa oovareesitti ta'e nyaata dhiis nyaatan of adda beeshi. Akkasuma dhugaa nan beeka waan kana Migibii kanaallee qannasu amma faaxeen baay'een akkamitti fooq irraa of darbiti baddi faa maal beekta nyaatan of hin adabdu gizee beeloftu humna ofiitti ol tallaaja arabaa keessaa galchiti san booda simmeetiin mataa koraa jaalala fakkeessee shayxaanni wasaa fooqarraa of gadhiifti yookaan ufuuti minaaminnu. Likki gizee jaalalli sitti jabaatee inni dhufee kokkee si qabe nyaatuma dhiisu guyyaa 2 guyyaa 3 wal jala. Ee dafee shaaworii bishaan qorraa nan seenaa achiiti makiyeefa banadhee tanan nan rafaa. Akkana. Gobas. Wallahi akkasi hundi keessanuu wallahi. Yoo akka malee Ee, dhugaadha. simmeetiin isinitti baay'atee mataa isin kore jana jana isinitti baay'atee guyyaa 3 wal jala nyaata dhiisaa nyaata. Beela dhufa daba wallahi. Isinitti kana. Ani asli. Dhugaadha bar. Asli. Dhuguma dhuguma No, yaani wanti hin darbine hin jiru wanta hin darbine umtuu tokko hin jiru wanta darbuu jecha waan baay'ee of miidha namni dhugaa. Ilaala asli maaltu jira beektaa? Geetaan akka ijoollee jaraa baalageen hin jiru Dubaay kana keessa an ijoolleen teenya tuni of qabdi akkasuma of hin gadhiisu kan akka ijoollee jalaa an akka ijoollee jaraa baalageen baalageedha waliin jiru. Jara kam? Garuu asli amma fe'an baalagee ta'an. Wayi Jara kam? biiftuu yeeti yaati jara hoo jettume. Warra soddaa rabbi gadi sirraa qabu garuu an akka isaanii jechuudha faantidhaan karaarra deemu hin jiru. Garuu abbaa barbaadan dhiira barbaadan yoo jaalatan jaalalli isaanii seeppii qaba. Sana yoo dhiisan inuma deemanii kan biraa ammaarratu yoo ta'u dide mana madaamii galanii deemanii hojjetu malee akka ijoollee teenyaa tana akka ijoollee teenyaa akka ijoollee Oromoo tana du'a ofirratti murteessan. Keenya kun yoo jaalatanii dhaban ammuma fooqirraan gad of darbachuu ammuma qoricha dhuguu ammuma kana ta'uu so Ati baay'ee yoom na geetane jaalattee of ani ijoollee ajjeefta jala. Biiftuu? Yoom na jaalattee of ajjeeftee shamarranii fakkeenya taata? Rabbi edi asli oduma dhiirra addunyaarra dhume tokkichuma jaaladhu isaa of ajjeesu miti. Eh? Akkanatti kufi naan jedha inni kufu filma dhiiratti minno. Maali? Anillee sin deeggara. Biiftuu Haadha biraa anillee sin bakka qum deeggara. nagar wada qum nagar inni mallasinna baatiin 10ffaan dhufte baatii 2f guyyaa wayitu si hafe obsi akkasii lubbuu ishii. Inni ni obsa dhugaa rabbii rakkoo hin qabu yaani durumallee yaani obsituudhuma namaatiin egaa namni na himu hin jiru ofuma afaan of jaja maalan godhare. Biyyarraa fidatte ati? Eh? Biyyarraa fidatte? Laa ofumaaf dhufe dhugaa rabbii birrii kiyyaanii miti ofumaaf dhufe. Amma sapiraayizii aayifoonii bitiif kaa gaafa dhaqxu eegadoo dhaqxe. Wayii aslii kiyya dhugaa rabbii hin qabu asliyye hin qabu. Maal goomusaree? Ofuman qabee too dhaqaa nan qabu ofuma. Maal inni wannan daabboon bichaan daabboon waxii hin qabne hin dabbara. Ayi bishaanis qabeef hin naqakaa maal goona ree aslii kiyya ittiin gadaal dabarsu. iPhone bara iPhone daabboo irratti iPhone nama bitanii bishaan biyya ormaatti iPhone 17 kana bittee. iPhone ana harkaa fudhatee ka'ee kara biraa kutaa gooftaa koo anuma duratti qabu haa qabatu. Biyyatti galeen bitaaf biyyaan ga'ee sana harkaa dhaqa biyyatti. Intinaan eessa jirti sila tiijiin? Biyya jirti. Hin galte? Wayi maa deessemi? Oh my goodness. Kanatti wallaahi irraa dhabamteedha. Wayi akka ishiin deessee iyyuu quban qabdu. Akka qindeessee quban qabdu. Quban qabu wallaahi. Daa'imni ishee iyyuu guddattee fi Isheen dhugaa. imma daa'imni ishiitu daandii deemuu qabee bara. Bareeda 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 bareeda. Asliin Baga miskiinuma Rabbiin guys. Miskiinuma waaqa. Maashoo maa ergatte biiftuu jaalatte? Maashoo. Maashoo maan? Asli namumaa asirra dhufe hundumtuu dirqamaanuma jaalachuu qabu. Simatta jaalatanii dhalaan magaalli miskiina jedheeti bara. Hanga gaafa qabamtuutti itti hojii biiftuun ati jaalatamtuudhuma yeroo hundaayyuu maal jechuudha. Amma qabamtee Azar, bakka thank you so much. abbaa argattutti Nagayaan tura onnee bakka nama wala gara hundaayyuu hundoche timaatimii bye. itti baasa. Bareenni kee amalaa. Lolona yaadiro. Intalo. አሁን የለቀኩት ቪዲዮ አለ። ገብታችሁ ሪፖስት ሪፖስት አድርጉልኝ፣ ሼር አድርጉልኝ። ወይ ተኝተሽ ነው አስሊ ወይ? የኔ አባት እንዴት ነህ? አለሁ። ተኝተሽ ነው? አሞኛል፣ በእናትህ ትንሽ አሞኛል። ምን ሆንሽ? ምን ሆንሽ? ቶንሲልና ወገቤን አሞኛል። ወገቤ አዎ ወገብ አዎ። ስራ በዛብሽ እናት። አይ period ላይ ነኝ። Period ላይ? አዎ። ምንድን ለምን የምትስቀው? እኔ ጋር ብቻ ነው እንዴ period ያለው? Isa bar yoo namni waan biraa nama gaafate namatti himanii bar. እንዴ ለኪ maal rakkoo qaba እንዴ? Taniif duudi si dhukkubaare. እኔ ላይ ብቻ አልተፈጠረ እንዳለ ዓለም ሕዝብ የሚያውቀው ነገር ነው። ምንድን ነው እ ቆንጂ ወይ no, it's not fair መናገር አለብን እንዴ? ምን የት ሆነሽ የሌለ ነው? ነገር ነው እንዴ? ቆይ እኔ ብቻ እቤት ውስጥ ነኝ። ማራት። አዎ ኢማራት። አንተ የት ነህ? ሻርጃ። የምርህን ነው? ዱባይ መጥቻለሁ እኮ ሻርጃ ነኝ ያለሁ። እና ታዲያ እጽፍልሻለሁ ብለህ መጻፍ ግን እና ልጽፍልህ ብዬ Period ላይ አይደለሽም እንዴ? ምን አለ? No, private አይደለሽም እንዴ? እኔ Period አካውንቴ ላይ private ነው። ነሻ፣ ለዛ ነው። Oh my God. Akkumaan waa dubbisa nama dhukkubaara. ወዮ ወዮ ወዮ። Gaafa አንተ fayyite ለዛ dhufee ነው si dubbisa ishee. የምትፈልገኝ ነው እ? Gaafa fayyite dhufee si dubbisa. እንዴ ለምንድን ነው የምታናግረኝ? ስድንማ ማለፍ ነድና ዱብስ ታወቀስ ዳና ወይ አረጀክ። ኧረ አይባልም እናንተ እንደዚህ አረጀክ አይባልም። ገና ወጣት ሸበላ እኮ ነው አስሊ።